السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله daqiiqaa 2 isin ibsanii jiran, maqaa kiyyallee biyya kiyyallee. Daa'ii qadiim. Gaafa sheekni kun dhala, odoo inni dhalatin dura Boorana ture. Ganda keessan har'a arge. Sheekni achitti natti dhufan. Yeroo hedduu hawaasan na dhufan. Gammachuu isaaniitiif ganama subii salaatee ka'ee sa'a 8tti as gahe, makiinaallee kana nu tursiise. Rabbiin nuufisi wali qabe, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Waan gammaderraa waan ganda sheekni keessa ta'anii ganda gobbuu Rabbiilee kana agartanii gooba isin haa taasisu yaani isin du'aayii godhanii harama Rabbiilee Rabbi isin haa dhaafu. Jannatal Firdawsiin Rabbi isinii haa kennu. Wanni guddoon achi, bootaan guddaan achi. Isinii fi warra asitti wal ga'e illee Rabbiin irra milkiin nu haa galchu. Inni guddaan kana hin guddisuu. Sheeyni Sheekh Muhammad Sadiq, Sheekh Abdul Jawad, Sheekh Abdurrahman. Waan ammuhu beelaa waaqetti nama gammachiisu. Sheeka kana Rabbiilee nama eegana agartanii sunana sittaa waliin gaatee, kitaaba hedduu waliin gaatee, mantiqa waliin gaatee, aalima guddaa Rabbi isaan haa taasisu. Nu kan isaanii hawwaa jirru kana. Isin ammoo sheeyni hootan malee kennaa miti keessan. Wanni beekuu qabdan har'arraa keessani, jiruunillee keessani, diiniinillee keessani, du'aanillee keessan. Maal eessa jira? Yoo xiqqaate afaan jaha beekamaan. Afaan sabaa fi sablammii. Meeqa jabadhu. Waa takka callaa siin jedha. Hawaasaa dhufuu dandeetta. Asir tana callaa sii kennee sii dhaaba, maashaa Allah. Hawaasaa dhufuu dandeetta. Baazabooraaf dhufuu dandeetta. Isbitaala Riifara dhufuu dandeetta. Yaaneetiin dhufuu dandeetta. Alaatiyoon dhufuu dandeetta. Hisaaba kiyya irratti deemta ganti gobbuu eeganaa agartanii. Baazaboora illee sii baasuuf. Alaatiyoon illee si waliin dhaabachuuf. Yaanetiin illee si waliin dhaabachuuf. Riifiraala guddicha illee si waliin dhaabachuuf. Yooma achitti uruinsi keessaa baate ganda keetii si galchuuf. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jiraa fi du'aallee achi gaafnee si galchine. Waan na argattuun gabaabsee si himaa irraa bu'alleedha. Silkii kan kee ol baasi marti kan kee. Silkii kan kee ol baasi. Maqaa guutuu waliin qabattaa. Silkii kan kee ol baasi. Si ibsaa. Irraa bu'aa barakallahu fiikum. 09 eega jetteen booda 16 07 89 19 Jamaal Abdurrahman yoo jette daqiiqaan narra bu'a. Wayta Shaashamanee naa geette naa bilbilta referral si eega. Waan referral si fidu, waan alaatiyooniin si fidu, waan yaanetiin si fidu, waan eeganaa isbitaala si fidu Rabbi sirraa haa qabu. Matabboo guyyaan irraa guyyaa gammachuu ittiin gammanne nuti toltanii sifa jannataa qabdanii sheeka ol fuutanii diinii ol fuutanii Rabbi ol isin haa fuudhu. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdaamakum. Duniyaa akhiraa Rabbi gad isin haa dhaabu. Akhiratti illee duniyatti illee gaarii Rabbi isinii haa kennu. Biyya keenya biyya nagaa Rabbi haa taasisu. Mee ilaalaa waan biyyi Falasxiinii itti jirtu. Waan uummanni Islaamaa keessa jiru. Waan irratti geeggessaa jiran. Halkanii guyyaa uummanni Islaamaa booyaa jira. Yaa Rabbii, balaa waraanaa kanallee yaa Rabbii irraa dhaabi. Adda uummata Islaamaa kadhaa. Uummata Islaamaa kadhaa. Nama xiqqaa dhume isintti fakkaate uummanni Gazzaa. Uummanni Falastiin. Yaa Rabbi, balaa waraanaa yaa Rabbii irraa dhaabi. Biyya keenya yaa Rabbi biyya nagaa yaa Rabbi nu taasisi. Biyya misoomaa, biyya quufaa yaa Rabbi nuu taasisi. Biyya ammallee ganaa gatanii walii galtee uumtu yaa Rabbi nuu godhu. Kanaaf baarakallaahu fiikum, wanni guddoon ani isiniin jedhe isin gabaabsee irraa bu'u mara keenya Rabbi imaana nuu haa kennu. Imaana waan maraa sochoosa. Sochii keessan agarree jirra. Ganzabni keessan akkamiin nama bareeda. Jabaan keessan akkamiin nama bareeda. Teessoon keessan akkamiin nama bareeda. Jannatatti illee warra waliin bareedu Rabbi nu haa taasisu. Firdawsii Rabbi nu haa qubsiisu. Jannata Firdawsii Rabbi nu haa qubsiisu. Isa kadhaa jedhanii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. فإنه أفضل الجنة وأعلى الجنة وأوسط الجنة ومنه تنمو أنهار الجنة وفوقه عرش الرحمة. أبو ربي سني هاكل ربي أتشين سين هاكو يريد أن أغتني نوتين. بارك الله فيكم، من جوارسنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.